Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Today's evening session has exclusively been reserved only for the open question and answers. Sagantaan har'a galgalaa gaafiif deebisaa Dr. Zaakir Naayik waliin godhamuuf qofa qophaa'e. Mata dureen isaatis Dr. Zaakiriin gaafadhaa jedha. Wayita Dr. Zaakir Naayik gaafii gaafattan kana akka namoota biraa gaafachuu sodaattanitti osoo hin taane bilisa of godhaa. Sodaa takka malee gaafadhaa. Gaafii gaafachuun mirga keessan akka ta'es beekaa. Islaamummaa qeequu keessaniif na arrabsa yookaan na qaanyessa wanti jedhus akka isinitti hin dhaga'amne. An Dr. Muhammad Naayik keessummeessaa fi qindeessaa sagantaa kanaati. Insha Allah sagantaa kana irrattis haqaan isin keessummeessa. Kana jechuun isin mirga gaafii gaafachuudhaa waan qabdaniif mirgi keessan isiniif eeggama. Dr. Zaakiris gaafii keessan hanga beekumsa isaatiin deebisaa kennuun dirqama isaati. Obboleewwan kiyya gaafiif deebisaa kanarratti gaafii keessaniif deebisaa akka kennu Dr. Zaakir Naayik simadhaa. Please welcome Dr. Zakir Naik. Before we start, Gaafii fi deebii keenya jalqabuun dura uummanni bal'aan asitti walitti qabame kun seeraa fi heera sagantaa kana akka kabaju gaafachuu barbaada. Akka seeraa fi heera sagantaa gaafiif deebisaa kanaatti isin gaafii barbaaddan gaafachuu mirga qabdu. Gaafiin keessan gabaabaa fi ifa ta'uu qaba. Yeroo takkaan gaafii takka qofa gaafachuutu isiniif heeyyamama. Gaafii lammataa gaafachuu yoo barbaaddan hiriira duubatti deebitanii hanga carraan isin gahu eeguu qabdan. Galma kana keessa maayikiraafoonota shan qopheessinee jirra. Sadi warra dhiiraatiif yoo ta'u, lama ammoo dubartootaaf qophaa'e. Maayikiraafoonni tokko fuuldura warra dhiiraatti argama. Lamaan hafan ammoo gara duubaatiin argaman. Maayikiraafoona barbaaddan duuba dhaqxanii hiriiruu mirga qabdu. Dubartootaafis maayikiraafoona lamatu jira. Tokko durarraan, tokko ammoo gama duubaatiin jira. Namoonni muslima hin ta'in gaafii dursanii akka gaafatan carraan ni kennamaaf. Yoo yeroon nuuf heeyyame ammoo muslimootaafis boodarratti carraan ni kennama. Namoonni maayikiroofoona bira dhaabbatanii haala kana mijeessanis haalli kun seeraan deemuu isaa mirkaneeffachuu qaban. Namoonni gaafii gaafattanis gaafii gaafachuu keessaniin dura maqaa fi dalagaa keessan sirritti akka ibsitan barbaadama. Yoo san Dr. Zaakir deebisaa isiniin madaalu isiniif kennuu danda'a. Sagantaa keenya jalqabuun duratti Dr. Zaakir yaada gabaabduu daqiiqaa takkaa fi lama hin caalle akka nuu kennu carraa isaaf kenna. Dr. Zaakir Naayik. present his initial comments for 1 or 2 minutes before we start the session. Dr. Zakir Naik. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadil billati hasan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. My respected elders and my brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace, mercy, and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be on all of you. Kabajamoo hangafoota kiyya, akkasumas obboleewwan kiyya jaalatamoo, hunda keessanuu nagaya islaamummaa tan taateen assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jechuudhaan isin simadha. Nageenyi, rahmanni rabbii fi barakaan rabbii ol aanee isin hundarra haa jiraatu. Yeroo dheeraa irraa kaasee namoonni gaafii nu gaafataa turan. Amma dura an sa'a takka hanga takkaaf cinaatti haasawaa godhaa ture. Itti aansuun ammoo sa'a lama hanga lamaaf cinaatti ammoo sagantaa gaafiif deebisaa godhaa ture. Namoonni hedduu maaliif yeroo gaafii fi deebisaa qofa hin qopheessine jedhanii na gaafachaa turan. Haala saniin daawwattoonni dheebuu gaafii gaafachuu qaban qabbaneeffachuu danda'an jiran. Nutis gaafii fi fedhii ummataa irratti hundoofne mee bara kana halkan tokko yoo xiqqaate sa'a 3 oliif sagantaa gaafiif deebii haa qopheessinu jennee murteessine. Kun yeroo sagantaa gaafii fi deebisaa qofa qopheessinu kan jalqabaati. Akkuma qindeessaa sagantichaa ibsetti carraa jalqabaa warra muslima hin ta'iniif kennuu barbaanna. Kanaafuu obboleewwan kiyya kan Muslima hin ta'in, dhimma Islaamummaa fi amantii wal bira qabu irratti gaafii feetan yoo qabaattan, wanti isiniif hin galle yoo jiraate, yoo waan Islaamummaan barsiisu hundas kan hin fudhanne, kun carraa keessan. Insha Allah, an dargaggeessa gaafii keessan keessummeessuu ni danda'a. Beekumsa murtaa'aa qabuun hanga danda'in deebisaa isiniif kennuuf yaala. Obboleeyyan kiyya kan Muslimaa ammoo warra Muslima hin ta'iniif carraa akka kennan gaafachuu barbaada. Eega dheebuu isaanii qabbaneessineen booda warri Muslimaatis akka gaafatan ni eeyyamna. Jazaakallah, shukran. Namoonni gaafii gaafatan eega qophaa'anii gaafii fuudhuu eegalla. Maayikiin tokko fuuldurarra jira. Tokko jidduu, tokko ammoo gama duubaa jira. Yoo isinitti mul'ateef, tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa. Dubartootaaf ammoo tokko gama jidduutiin argama. Tokko ammoo gama mirgaatiin argama. Lameen isaaniituu fuuldura irraan argamu. Gaafii duraa maayikii gama bitaa jiru irraa jalqabna. Yeah, Dr. Naik, first let me just say I'm Dr. Naik, sur dhaabachuu kiyyaan gammachuu guddaatu na dhaga'ama. Sagantaa kee Peace TV irratti daawwachaa ture. Nam jabaa akka taate yaada. Maqaa kee nuuf himuu dandeessaa? Maqaan kee Maheesh Urseekaar jedhama. Yuunivarsiitii Mumbaayitti sagantaa PhD'n barataa filoosofiiti. Gaafiin kee gaafii teknikaalaati. Akka Islaamummaatti hubannoo waa'ee nafsii yookaan lubbuu maal akka ta'e beekuu barbaada. Akka filosoofii Indiyaa hedduutti lubbuuf sammuu wantoota garaagaraa lama akka ta'an yaadama. Akka filosoofii warra lixaatti ammoo lubbuuf sammuun akka qaam tokkootti fudhataman. Gaafiin kee ka jalqabaa, akka Islaamummaatti hubannoon lubbuu waliin wal qabatee jiru maal? Ka lammataa ammoo, walitti dhufeenyi lubbuu fi qaam keenyaa maal? Akkuma beekamu eega duuneen booda lubbuun qaam keenya keessa baati. Kanaafuu gaafiin kee kutaa lama qaba. Akka Islaamummaatti hubannoon lubbuu maal? Akkasumas hidhanni qaam keenya waliin qabdu maali? Ka lammataa ammoo, eega duuneen booda maaltu nu mudataa jedha. Galatoom. Question, what is the concept of the soul and how is it related to the body and what happens to it after death? Thank you. Gaafiin obboleessi Maash gaafate, hubannoon Islaamummaan waa'ee lubbuu irratti qabu maali? Walitti dhufeenyi lubbuu fi qaama jidduu jiru maali? Akkasumas eega duuneen booda lubbuu teenya wanti mudatu maali jedha. Ee, akkas. Gaafiin isaa kan bu'uuraa isa kana. Lubbuun bu'uura qaama ilma namaati. Uumama Rabbii subhaanahu wa ta'ala hedduu kan dachii kanarra jiru irraa lubbuun uumama addaati. Akkasumas lubbuun bu'uura ilma namaati. Eega duuneen boodas wanti osoo hin jijjiiramin turu lubbuudha. Qabxii kana booda irra haasawa. Saayinsiin wal qabateem, saayinsiin waa'ee lubbuu hin dubbanne. Saayinsiin sadarkaa bu'uurri lubbuudhaa eessaa ka'a jedhee himu irra hin geenye. Haa ta'u malee, qorannooleen garaagaraa kana godhaman ni jiru. Fakkeenyaaf, yeroo bineensonni biroo du'an, akkuma du'aniin yeroo ulfaatina qaama isaanii madaallu, ulfaatinni isaanii isa dura jiru irraa garaagarummaa hin qabu. Garuu yeroo qaama ilma namaa madaallu, akkuma du'ee lubbuun keessaa baateen ulfaatinni qaamaa ni xiqqaata. Kana jechuun ilmi namaa yeroo du'u sanitti wanti inni dhabaa jiru tokko ni jira jechuudha. Haa ta'u malee, saayinsiin hanga ammaatti sadarkaa lubbuu jechuun maal jechuu akka ta'e adda baasee himuu irra hin geenye. Lubbuun bu'uura ilma namaati. Qur'aanni Suuratul Aal Imraan suuraa sadaffaa aayaa 185ffaa irratti, "Kullu nafsin zaa'iqatul mawt", lubbuun hundi du'a dhandhamtuudha jedhe. Jiruun amma addunyaa tanarra jiraataa jirru tun jireenya itti aanee dhufuuf qormaata. Rabbi Qur'aana keessatti Suuratul Mulk suuraa 67ffaa aayaa lammaffaa irratti, "Alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata", kamii keessantu dalagaa caaltuu hojjetaa isin qormaatuuf Rabbiin du'aa fi jireenya uume jedha. Kanaafuu jireenyi kun jireenya dhufu saniif qormaata. Lubbuun hundi du'a dhandhamtuudha. Namni tokko yeroo du'u lubbuun qaama isaa keessa hin jiraattu. Garuu guyyaa murtii san yeroo du'arraa kaafamu dalagaa isaa kan keyrii fi hamtuu irratti hundaa'ee mindaa isaa argata. Waan namichi addunyaa tanarratti dalagate irratti hundaa'ee jannata yookiin azaaba isa naqa. Kanaafuu lubbuun qaama keessaa baate. Lubbuun hin duutu. Yeroo qaamni namaa ciisu san du'a dhandhamti malee. Gabaabumatti, nama jechuun yoo qaamaa fi lubbuun walitti dabalaman jechuudha. Lubbuun kophatti namaa miti. Qaamnis kophatti namaa miti. Garuu ganda irraa boodaa sanitti qaama haarawatu kennama. Lubbuun sanumatu deebi'a. Achi booda dalagaan nuti addunyaa irratti dalagne madaalamee azaaba yookiin jannata seenna jechuudha. Deebisaa siif kenne jedhee yaada. Lubbuuf sammuun tokkuma adda adda? Obboleessi lubbuu fi sammuun tokko jedhee gaafate. Lakki, tokkoo miti. Sammuun waan hin mul'anne yookiin abstract wanta ta'e. Sammuun kee eessa jira jedhee yoo si gaafadhe, sammuun kiyya mataa kiyya keessatti argama jechuu dandeessa. Sammuun waan hin mul'anne yookiin waan abstract ta'e. Mind your own business akka jechuuti. Kanaaf sammuu yoo jennu namni waa'ee mataa yaaduu jalqaba. Garuu akkas jechuun sammuun mataa keessa jira jechuudha miti. Haa ta'u malee, lubbuu fi sammuun garagara. Sammuun jecha waan hin mul'anne ittiin ibsuuf fayyadamnu. Sammuun eessa akka kaayame ani hin beeku. Haa ta'u malee, yeroo waa'ee sammuu haasa'uu barbaannu hundi keenya mataa akka ta'e yaadna. Sammuun jecha waan hin mul'anne ittiin ibsuuf fayyadamnu. Deebisaa siif kenne jedhee yaada. Know where the mind is placed. But when we talk about the mind, normally start thinking about the brain, but that's an abstract word. Hope that answers the question. Galatoom.